Dachee Oromiyaa jiitu arraan duraatti arganii qabeenya hedduu yaa'ee hin dhumne keessaf gubbaatti arganii nama ofiinsi jaalata dheefetan sirraatti arganii ormi isaa maarkee yaasee bitaaf mirga nu marsanii biyya abbaa fi haaqayyuu ta'anii ittiin nu falmanii obsaan har'a geenye malee akka gubee nu dabsanii ajoojanii nu cunqursaa bareedduu nu daddarbanii soda namaatiif callimna egerulee nu cabsanii lubbuu sodaawwan gaafannu tumanii nu caccabsanii akka bineensa reebanii qawweedhaan nu adamsanii gaafi mirga tokko malee garmaniidhaan nu darbanii gumii guma hin qabne taane tokkollee waliin galtanii tokkummaa dhabuu keessaniif ciiftanii ormaan baddanii akka lafee sattawwaatti tumanii waliin nu cabsanii baraafuu dhugaan hin jirtu eessa lafaan nu arganii gaafi dhugaallee tanaafuu akkamiin fulaan qabdanii miseensi tokkiin foo'ee eekuu bilisummaa eessa gartan mi'a almaan oromiyaa isan cubbumaa ni qabdan yaa almaan oromiyaa isan cubbumaa ni qabdan Oromiyaan teen qananii daraartuu dhadhaaf buna dhadhaan loonii raasee culki dammaca umanduuga aadaa abbaa fi jajjabeessa ilma dhalatee nan dura jala soddaa fi jaalata meedhichaaf mooran bula Oromoon sanyii gootati janna jabaan keessa huma aadaa baabayyoo isaati seergata isaatiin bula sanyii norte isaanii kuushi booranaa fi bareentuma baraatti yarsee walqixeesse amma cuftinuu deeguma laf guddoo qabaa durii bal'inni teessuma bunaaf gannaallee ni jiiti buuyyoon baatee fixeessuma horii bineensi gaaralleen cufti qabeenni keetuma alagaan tanaaf nu saama bari cuf nu warreessuma bari cufti nu godaanna warri hin qabnu gu'eessuma acuucaaf cunqursaan tuni warri kennafameessuma uumatii gaafii gaafannaan rasaasa fi qawweentuman ilmaan jala qalatanii haati isaanii hooyettuma haafeelleen tan sodaata murtiin qabcalleessuma callisummaan siifi dire falmaddi mirgi keetuma yoo ati fitti laafini biyya bakkeetti keetuma yoo ati fitti laafini biyya bakkeetti keetuma dhuga barbaadii jabaatee karaan beelaf dheebuu ta'e beela dheebuu fageeffatee dadhabaan kee deebii ta'e gootii barbaadaaf muratee lubbuu wareegam ta'e dhuga dubbannaan jibbanii gariin sodaaf biyya ba'e gaafi mirguu fi gaafachuun sab keennaaf rakkoo ta'e hiriiri barata keenna deebiin isa dhugaas ta'e mirgi namummaa sarbamee irbaata rasaasa ta'e alalaan nun gorra'anii jechuun murtiin falmii ta'e dhuga ofii wal gaafachuun oromiyaaf yaaddoo ta'e ifaatti baasee dubbachuuf barataan keen biyya ta'e namu dhuffate gunguma dubbiin isaa asaas ta'e adurree keessi bineensaan arraan duraa dubbi ta'e akkamiin keessa jiraatamme biyyi dhugaan rakkoo ta'e akkamiin keessa cimnamee biyyi dhugaan rakkoo Oromoon gargar hin jirtu abbaaf obboleessi malee alagaatti addaan nu qoodee gargar nu fageessu malee tofta siyaasaa baasanii wal nu jibbisiisan malee qawwee harkaan nu qoodanii wal nu ficciisan malee akkuma lafee sattawwaasuu waliin nu cabsiisan malee Oromoon tuutu kanniisaa walii galtee dhabdu malee waraana adda adda qindeessaa walirraan nu jaaran malee wal ajjeemnee dhiigjisaa waliin haasuu dhabnu malee finni keenya cufti daba ufuma nu laalla malee wayyaanee numa nuun baatu fedhiin nu guutachuu malee qabeen lafteenna saamtee dhuffattee tuulachuu malee daanga lafteenna cufa saamtee gurgurachuu malee karoor nu ijaaruu hin qabdu silaaftuu nu diiguu malee oma beektee nuun kennitu silaaftuu nu saamuu malee naasu nuun qabu alagaan silaaftuu nu dhaanuu malee namdansanutti fakkaata firaan itti diine malee firummaan afaaniin itti fir jechuun dhiigi malee saba keenya hin gowwoomina tofta diina diigi malee yaa saba kun gowwoomina tofta diina diigi malee liqimsa jichaan didanii garaacha soorachuu malee arrabdansaan fidamanii rakkoo bal'innaaf fi laafaaf jabaan ka qabanii nam qabaniitti himatanii finni gara warra keessaa waan jibbanillee dhuffachaa calleessumaan didatanii finni wayyaane kan duub kajibbaaf calliseellee finna irreen filatanii miseensi dhaaba jedhanii waanuma abbaan qubi hin qabne hanga humnaan filatanii aadaa yaraatu kanuma borimmoo waan xiqqoo tokkoof maqaa kanaan dhumatanii jaba keenya fudhatanii faayidaa yerootiin sobaa saba keennan tumatanii aduu baatee dhiitti cufa guyyaan cufti nuu koruma gaaddisumaa dhumatanii yoo kana beettelleen himtu banaa bobbaa dhabuu malee afaan cubbuu dubbatanii namni waaqi lubbuu bulche tan keessuma bareeduuf tan bifa dubbatanii akka qalbiin feetsila garaan dhundhumatan malee waaqumirraa argatanii akka kufan cufaan duuba lafdhaanii hin cabanii inumfa dandamatanii baraafi furguggeen dhuftu obsaan dabarsan jedhanii mata ofii qaqqabatanii akkuma waaqi isan bulchu bula bareedduu keessa daddabraa guyyaa irraa dhaqqabdanii akkuma waaqi isan bulchee bula barumedduu keessa daddarbaa guyyaa irraa dhaqqabdanii abbaan ufirna min fedhu yoo sosobaaf jedhe malee kijibi afaanii kun duuba waan nuun rafisiisan malee mirgi dhiisii bitan qabnu sobaan nu gowwoomsan malee misoomii homaatu hin jiru ufiin nu misoomsan malee dacha teen hin misoomsanii aangoo fi misoomsan malee sabboonummaan teen hin qabdu malaammaltummaadha malee jaalalteennaaf jetteen fiiddu garaachuu fi quubsuu malee wayyaaneen oromooniti diin ilmaan oromoo malee obdiyoon bakka nun buutu afaan keen dubbatti malee quuqamtu sabaatii miti yoo gantuufa taate malee sanyii dhiiga keennaaniti yoo galtuufa taate malee afaan oromoo dubbattiif firnuuf fakkaatti malee qabeen lafte teenna saamte garaachan baafatti malee danfaa dhiyyeessa quuftee matanurraa dhaabdu malee laf qote bulaa gurgurtee kanumaan tujjaarti malee isiin uuma nuun baatu ufuma ufsaaddi malee hanqinni guddoo qabdi dhiifte hojii ufisaaddi malee garuu qallattuulleen cittu dhugaan dhugum taati malee gara warraatti ni dhannu nu bilisumma teenna malee gara isaanitti ni dhannu bilisumma teenna malee rakkoo waan qabnu yoo laalle waan cufirna dhibu keessa warra rum keenna sun caala keennumaan rakkoon nu geessa aangoo kennaniif jaalata taa'ee sokorsa nu eessa lamaaf sadiillee taatanii ejaanjinaan karaa keessa akkuma gartan hin jedhina eegadha dubbii wal keessa amma boba jalaa jira ofirra laalamee keessa osoon garreesi waraana akka qoraatti bisaan keessa dabarsee ormaaf si kenna namuun fayya filee keessa icciiti keessan dhuffadha ijool goobanaan bineensa foon ilmaan oromoo nyaatee qoratee gaadee diimessa jabaa qaroon sab keenna guddinnumaaf jir malee dur warrumaa diqqeessa qabeen ilmaan oromiyaa bakkicha dooma ilmatee cufa warrummaan qixxeessa wanni
rakkotan nuffite dhuurgalafaan lama kana gobanaa guute nu keessa waan harki birgichi dhosse harki bitaachoo deessu dhossaniitti nees geessan waan kanaan nu dhibi malee oromoon ta'e waliigallaan ormi keenneessa nu qeessa boolqayyaaneen qotini dhoqotteelleen fageessin hinamseen hin beennu keessa garaaf jetteen gurguratin lammitan tersiin jiru buddeeni garbummaa keessa sodaattee nurran dheetin waaqummaan nurra tisinna gufuamtuu hara keessa guyya rakkoon dabartu duub maqan dabarna mirkaa jifuunamtuun dhibbu keessa yoo hamtuu nu yaadanillee tawaaqalleen duuban jirti inunfa baatanii keessa waaqi nu baasinna duub tokkummaa keessan jabeessa akkas malee hin baanu keessa waaqi nu baasinna duub tokkummaa keenya jabeessa akkas malee hin baanu keessa waldageetti gumiteenna allayyoo nu milkeessinna akka jirtii finni keenna aadaaf dhugaan nu tolchinna tokkummaa ilmaan oromoo waaqalafti nu tolchinna rakkoo jibbaa kanu qabnu wal jaalalti nu tolchinna kanuufinna jaalannullee waaqi malka nu tolchinna amees quufa deebisee cicoo miyyuun nu oolchinna haayoo bara nu midhaasee injifannoo nu tolchinna bona beelallee balleessee unta waaqi nu tolchinna marra bisaan lafteenna saaf namaan nu soorinna diqqaa guddaa nam keenna waldageetti nu kootinna irra diinni keenna cabsee waaqummaan daara tolchinna bareedduu cubbuun awwaalte dhuga waaqi nu galchinna gadaa kura jaarso waaqi bilisummaa nu tolchinna balaa orminu yaadille rabbummaan nurra oolchinna baraafi furguggaamtuu waaqi nu mucuceessinna jajjabaadhaa wal jabeessa rabbummaan nu milkeessinna jajjabaadhaa wal jabeessa waaqummaan nu milkeessinna dhiphuun bara nu malfattee ormi daguteen argatee qaanpar garbummaa nu fa'e wannummaan garree dhageennu afaan daba cubbuu qofa cufti takkin garree ta'e dubbi dhugaan lafa baddee abbummaatti ufin tolfata dubbi sobii gaarree ta'e wannummaa nu tolchan cufti ajjeese taa'ee mormata ilaallannummaatee ta'e nam cubbuu tan arge mormu ajjeecha orma dhaanani ulee dirri daammi ta'e gumi guman qabna argate manidhaa guure tumata quuqa'ee garaan baarree ta'e akkuma bufa buutii kaanii tumanii jirmaan carassanii itoo dhiigilaaphe ta'e sun ijjeesee kaanit darba guyya guyyaan nu ijjeesa bineensilkaan gaadee ta'e warri taa'ee nu ballees kaan dubbii afaanii yoo laallu mi'a damma caalee ta'e yoo keenna duub mirgi qabna akki seetii sun hanqate sun duddumaarraage ta'e warri mirgu fi falmu cinnitii itteftutti hanqate furfurumaarraate ta'e hagurri keessa dhaananillee mana dhaantan jedhee lolu tamqaraatiin maage ta'e oromoon teen durii goota harrimaan tarkanuu qaba antanaam nammaade ta'e nami hacuuca tan argu ka'ee gingilfachuu malee maafarreelee dhaane ta'e nami cunqursa tan argu ka'ee gingilfachuu malee maafarreelee dhaane ta'e omaaf jechi nun dhabanii karaa gubbaa nu yaamanii arrabaan nu doorsisanii akka waan nu homan beenne dhuga jirtu awwaalanii dharnuurraa moosisanii hiyyeessaaf dureessallee qabeenni keenya saamanii imimmaan nu boochisanii shakkamaaf yakkama jechaa filanii gargar baasanii ilmaan haadha foosisanii lubbutalleen fula dhabne calleessii keessa nun baasu afmuusiin nu doorsisanii yareen keen kan arganii mooyya takkaan nu tumanii kunuu nutti roorrisanii yoo omaafu nun herregan tarabbiillee sodaatanii xiqqoo nurran fokkisanii dhiiroon afaan wallaale yoomi guyyaan nu quufanii uleteen lakkisan dhiiroon afaan wallaale yoomi guyyaan nu quufanii uleteen lakkisan wasadii ufumaan dhufti sadii waan dhibee dhufeeni hancuftii ufumaan dhufti diddig waan dhibee dhufeeni furroon ufumaan dhufti funuun waan dhibee dhufeeni ilcoomphaan ufiin dhufti imimmaa waan dhibee dhufeeni waan an jedhu sun sadeenuu hamuu rakkinnaa dhufeeni rakkoo guddoo qabna kana garbummaan buluu dhufeeni garbummaan u dhibti kana tokkummaa dhabuu dhufeeni ormkeennaaf wante taana talle wallaalchaa dhufeeni iccitiin teenna nu hundaattu talle goobanaa dhufeeni goobana laf guutu kana amalammeenna dhufeeni ormi alaaf warri guute daallee kijjibaanu orma jajjabaa dhuufirra eegi warri nu gurgurtaniilleen haati teen ormaa isaanii dhalle akkas ta'u ofirraa wani nu tolchuu jirani borifsillee hanqattu akka dhayicha ofirraatti eegi waan hojjechuu jirtu kana adoo namisiin hin jenne atummaan ofirraa ceeri mukiddiinu taa'ee gogu dameen jiraattee illattu silaaftuu qaariyaa beeki wayyaaneen uummati jibbe obdiyoon leelliftuullee gaaf tokko ni kufti beeki wayyaaneen namni jibbamte obdiyoon nurraa leelliftuullee gaaf tokko num kufti beeki mukkeentu jiran duuba adoo gartuu yaabbannaani walumaan qaarisa beeki mukkeentu jiran duuba adoo gartuu yaabbannaan walumaan qaarisa beeki oromoon uummata balchaa waan hedduu keessa nubatu waan jibbaafis tolchanillee beekee hamtuutti hin fudhatu hamtuuf toltu waan finnisaa gargari baasee nubatu ormi waliin nu duulchise isumaa ciisee wal fixa mata gargari hin fudhatu ormi fixuu jirdhiisee warri mirgisaati dubbatu warri nammeenna fudhatu orma alaa ofii taansee obboleessa naasuu dhabee taa'eetti wal gurguratu finni wayyaanee kan keessa sindeekennaniif tana wanni waan guddoo fudhatu duub nami daakuun beenne adoo galaanii fuudhellee diqqumaalleen gurdumatu uummati siyaasan beenne bulee ka'ee yaa'uu malee waan mirgisa beekeen dubbatu warri uummataaf filanis aangoo fi jaalatu malee uummataaf hin dhukkubsatu aangotaan callaa fedhata fedhii diina galmaan ga'uuf hojii hafuur hin fudhatu nami gari yoo nu laallu kophee faana ciru malee sumundii mallee hin fudhatu obdiyoo warri kajeelu ufii garaatti hin bulle warri tallaalee hubatu yoo sila nu dhaga'ani oruufi tiffatan malee kopheen namirran dhumattu waliigaltee dhabdan malee rakkotan keessa ba'uuni yeroo saniitti hin fudhattu wayyaaneen nu cunqursitee lafirraatti dhalan dhabne sidiin teen keessa hin qubattu master pilaani jedhanii magaala guddoo finfinnee sobaan tigireen hin fudhattu marra bisaan lafteenna osoo nu ilaahin argitu soomaliyaan hin dhugattu kijibaloon biyyaati yaamsee galee waan yaammati hin qabne atammallee ofiin hubattu dubbiin ammeeya nuu galte ta dabarte lamuu rakkoon nu mudattu biidhiir qabdi dhiisi intalwa beettu duraayyuu akaawwin lamin gubattu biidhiir qabdi lakkisi intalwa beettu duraayyuu akaawwin lamin gubattu muku hundi isa tokkocha yoo dameen gargari baate muku mukaanii muummallee
oromoon sanyii tokkocha horteen isa baay'attuulle kutan qoqqoodamuu malle alagaan jibbaaf nu qooti nami waaqi walitti dhale wallaalee wal qooduu malle booranaa fi bareentuma asirra dagaag malee oromoo haati lamin dhalle dabi gos tokko dhaqqabe hamuu dhaqqabuufuu jira walirraatti ilaaluu malle kutaaf lagaan qoqqoodamne tokkummaa keenya diiganii yaada walanqisuu malle ilaalchi wal nu mursiisanii qabsoo keenya gufuu taane miil wal takaaluu malle ganna dhufuu jira malee ganna dabreef jedhanii nami man ijaaruu malle yoo wallaalchi nun tolchini osoo obboleessi jiru nami ormu yaaduu malle yoo rakkinnis hin tolchini waan gurru kan kee balleessa nami kees galuu malle osoo wal dhabe fedhe qabaate ammeen obboleessisaatiif nami mata baachuu malle orma keessa gaddeebi'a odoo beekaa fayyuu qabnu wallalii wal nyaachuu malle orma keessa nu deebisa osoo beekaa fayyuu qabnu wallalii wal nyaachuu malle namni waaqii walitti dhale galataa falcha lakkisee ammeen barbaaduu malle amasaaduu obboleessaa yoo warruufi taatu malee ormi isaati saaquu malle osoo saala fokkoon jirtu obbolummaa irraanfatee nami walinaafuu malle oo jaalaltiin siin kennini liqimsa feene jedhanii nami gumboo nyaachuu malle ilmaan teen biraa gabdee qabeenya lafa oromiyaa alagaan soorachuu malle waliigaltee yoo jiraanne namu mo'aa kennin qabna sidiin nu mo'achuu malle abbaan abaadhatu malee hooti nama baannaaf jenne ulfinnaan raffaaduu malle jarri anu fixu malee qawwe harkaan nu qoodanii oromoo walirraachuu malle faayii ormaa nu qabatu irri orma waa elfannee jabeen nama saaduu malle qabsoo sab keennatiif jennee nami dhalatee laf jiru yaad walii gumaachuu malle lafaaf lafe teennaa jechaa akka tan keessa baanutti kofallee qummaaduu malle wanam tolchuu dadhabnuullee akka nu jibbana beekannu sobamne soor dhabuu malle ormi il tokkoon nu laala firummateen wallaallee rakkoo walitti uumuu malle osoo miyaan jirtu duuba obboleessat taasidoome nami hadha dhuubuu malle duddaaf gara walii taane orma keenna wante taane walii naasuu dhabuu malle orma keessa nu deebisa obbolummateen wallaallee wallalii wal nyaachuu malle orma keessa nu deebisa obbolummateen wallaallee wallalii wal nyaachuu malle yoo gorsu walii dhageenye kophee faana nu tochanii orma faanoo ta'uu malle areedoo gorsin beesisu beekan dhalootuma duuba jibba kan beekachuu malle nami ilmee lalleessa hin qabne yoo jaala soddaan bulteellee keessummaa ceerfachuu malle nami ala gaala hin qabne daa'imamnuullee yoo taate oolcha barbaadachuu malle sabi sanyiin isa xiqqoo irreeteen waa ilfataa fedhee fuujoo barbaadachuu malle nami ofii onne hin qabne waan nami ijjees laalee namaatti hin dhaadachuu malle osoo wanni dheetan dhufte namu miiluu fiituun qaba kanama dhaabbachuu malle yoo mataan koo fedheebi namu harkuu fiituun qaba kanama saabbachuu malle nami ofii dhaltii hin qabne ameessabba qabdabse ilmate raafachuu malle wallaala keenya kan ilaalee meeshaa sobaan hidhachiisee ormi nu dhaaffachuu malle oromoon teennu wal fittee ormi keen taa'ee nu hobla qarrifaa yaafachuu hin malle orma keessa nu deebisa osoo beekaa fayyuu qabnu wallalii wal nyaachuu malle orma keessa nu deebisa osoo beekaa fayyuu qabnu wallalii wal nyaachuu malle oromiyaa teenne balloo guddinni isii yagin qabne bitaaf mirganu saamanii ardi xiixuu fulan qabne yoo akkanaan deemne bori ilmeen teen fulan qabne qabeenni gubbaaf keessa yoo laakkaa'amuumme hin qabne cufa alagaas soorata oromoon teen harkan qabne duri as keessa dhalate jabaa qaroon hagin qabne roorroo alagaatiin dhumte ka tokkollee lubbuu hin qabne gariin sodaaf dheette as jobte sii qube hin qabne lamaan as keessatti hafteellee dubbi dhugaan fulan qabne bulti teenne balleessanii galabobbaan fulan qabne dalla keen orminu saaqe karra fuloon cufa hin qabne dhiibba guddootan cufaayyuu takka nu dhaga'uu hin dhabne obsinee as geenne malee dabii keen dandammi hin qabne wanni ormi tan nu tolchuuf nutti walii galtee hin qabne namni dhiiga obboleessaa argee garaan isa naasuu hin qabne nam gurruufiitiif jedhee waa wadhabuuf hin qabne wallaalatti nu tolchi malee nuttu gargar kutaa hin qabne ol kaanetti na falmannu nami cabaaf baqa hin qabne irreef guddaa kan dhiisame nu warmiilii fula hin qabne ormi danda'ee nu dabsu yoo nam keennuuf jala hin qabne osoo badii keenya arginu ormaa wante ta'uu hin malle orma keessa nu deebisa odoo beekaa fayyuu qabnu wallalii wal nyaachuu hin malle orma keessa nu deebisa odoo beekaa fayyuu qabnu wallalii wal nyaachuu hin malle